ወዲ ጆ ማለግኒ ዳብለ ፋይናንስ ይድላ ዱኛ ራርገሜ ኢንቨስትመንት ይበበል ሱፊ ዮምሽቱማ አዳሜ ኢንዱስትሪ ጉድሱ ከንደንደሱ ተው ባንኪን ቢያለሳ በክሲሴ ወጂኖ ምሻ ቀመዲ ጎድና ቦረና ባሃት ወጀ ተማጅሩ አብዲ ቀበሰተው ፕሬዝዳንት ሞቱማና ነ ኦሮሚያ ሽመልስ አብዲ ሳይብሰን ሀሊላ ሸባብ መጋላ ጉዶ መቋድሾ ቲ ራወቴ ለኮስና ሞታ ዱአኒ ሶዶ ማጋሁ ማሚያ ዳውት ተከኛ ሰዓት ይወዱ ይጉድ አቡከኛን ኢፋማ ሲንጋ ፈናን ኦፍ ኮልቻ ሲንጀቻ ገሮዱ ከኛ ቲከንደርቡንታ ወድወሊን መብትሾምቲ ቱርቲንኬ ሰኒ ቲቪ አፋን ሮሞ ወሊናቸው ሚኒስትር ሙሜ አቢ አህመድ ሚኒስትር አድም አላ ቸርኪዬ ሀካን ፊዳን ወሊን መሪያቸውን ይጅሩ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አቢ አህመድ እርጋ ጋር ሚዲያ ሀዋስ ማሳኒ እንደበርሰኒን ሀራ ገድማ ሚኒስትር አድም አላ ቸርኪዬ ሀካን ፊዳን ወጅን ዋጅረ ሳንቲ ስመተኒ ድሞ ተገራገራረቲ መሪያቸው ዳሂመኒ ማሪ ኬኛኒሲ ወልቲ ድፈኛ ጋምለሜ ኢትዮጵያ ፊ ተርኪዬ ጭምሴ ከንቲ ፉ ተውረቲ ጥዬ ፈኔ ወጀታ ቱሬ ጀዳኒ ጅሩ ማኒ ማሪ በከቦተ ኡመታ ለሚሌ ጎድና ጎፋቲ በላሲ ጋለፋቲን ሚዳማኒ ፊ ደገር ሳብሪ ሚሊዮን ሸኒ ታሲሱ በክሲሴ ሚሰንሶኒ መነመርቻ ደገርሳ ከና መጋላ ሳውላት አርገሙን ከነን ይጅሩ ደገርሳ ደበርሰኒ ከን ከነን መነመሬ በከቦታ ኡመታቲ ወልቲ ቀባታናን ኮሬ ዳቢ ዳብሌ ሚሶማ ሞቱማ ዶክተር ኢንጂነር ስለሺ ኮሬ ለሚለን በላ ከናን ልቡሳኒ ዳበኒ ፊሚ ዳመኒፍ ገደት ዳጋሚ ኢፕሰኒ ይጅሩ መነመርቻ ፉልድረስ ለሚሌ በላ ከና ሚዳመን ደብሰኒ ዳቡዳፍ ተታፊ ተስፈሙ ከሰቲ ቆደሳ ካምባቱ ተውሲ ይመን ይጅሩ ደገር ሰመነ መርቻ ከዳበሳቲ ከነን ከነም ደበለሰቲ ሚሴንሶን ዲማና መርቻ ብሪ ኩማ ዲበሰዲ ሀማ ኩማ ዲበሰዲ ፊ ዲፋማ ብሪ ኩማ ዲበሰዲ ፊ ኩማ አፍርተማ ሚደምቶታ ፋርጆ መንጅሩ ደገር ሰከነ ፍደቹዳን ቡልቻን ጎድና ጎፋ ዳግማ ያየለ ደገር ስታስፈሚ መነመሪ በከቡ ኦተውመታ ንገለቴ ፈና ጀደን ለሚሌ ሚዳማኒ ፉንዱ ደገር ሲ ታይሱሳ ጭምሳ ከቲውፉ ዋምቻል ሄሰንጅሩ ዮሐንስ ፍሳቱ ገባሴ ሃሉ ሞልፋካቱን ተጃጅል ጌጅ ባገላና ፊ ሎጂስቲክስ ለሚሌ ጎድና ጎፋና ገዚ ጉፈቲ በላስሊጋ ለፋቲን ሚዳማኒ ፊ ደገርሰ ብሪ ሚሊዮን ጃቱ ቃ ሰገሊታ ሲሱ ሂሜራም ደገርሲ ኩን ብሪ ሚሊዮን ሸን ከናበቶች ከኔ ፊ ሚሊዮን ተኮቱ ቃ ሰገለሞ ከነን ሆገንቱ ተዳበት ቻራ ወልቲ ቀበሚዳ ጀዳሜራ ደገርሰ ከና መጋላ ሳውላቲ ከን ካንከነን ሆጅራዎቺ ሳኡላናን አበት ቻ ዶክተር በሪሶ አመሉ ለሚሌ በላጉ ከናሚ ዳማኒ ፊ አከስመስ ወሬ ማቲንሳኒ ጀላዱ አኒ ፊ ገደት ዳጋም ኢፍሰኒሩ ባላንኩኑ ኦኔውመት ኢትዮጵያ ጉቱ ከንጫፍሲተው ከኔራን ዶክተር በሪሶን ለሚሌሚ ዳማኒ ፊ ጀጀቢና ሀወኒ ጅሩ ቡቻን ጎድና ጎፋ ኢንጂነር ዳግማዊ አየለ ታይገር ስለሚሌን ጌጅባ ገላና ሚዳምቶታ ባላከናቲፍ ታይሰኒ ፊ ገለታ ገልቸኒ ጅሩ አመስ ዮሐንስ ፍሳቱ ገባሴ
mallaqni dhaabbilee faayinaansii idila addunyaa irraa argamee investimentii babal'isuu fi oomishtummaa damee indaastirii guddisuudhaa fi kan dandeessu ta'uu bulchaan baankii biyyaalessaa Maammoo Miratu himanii jiru. Hojiirra oolmaa riifoormichaa fi kutannoon mootummaa olaanaa ta'us himanii jiru. Habaayyoo Kafanii gabaasa dabalataa qopheesseera. Itoophiyaan riifoormii dinagdee goroo guutumaan guutuutti raawwachuu eegaluu hordofee dhaabbileen faayinaansii idil addunyaa IMF fi baankiin addunyaa biyyattiif maallaqa liqeessa deeggarsas dhiyeessaniiru. Riifoormiin dinagdee goroo Itoophiyaan fudhattees maallaqni Itoophiyaaf dhiyaates biyyattiitti investimentii kan babal'isu ta'uu fi oomishtummaa indaastiriiwwanii kan dabalu ta'uu ITV waliin turtii taasisaniin bulchaan baankii biyyaalessaa Maammoo Miratu himaniiru. Awun buzuu investoroochi betelee. ነገር ሊቀይሩ የሚችሉ ኢንቨስተሮች ኢትዮጵያ ውስጥ መጥተው ኢንቨስት የሚያደርጉበት አንደኛው መሰረታዊ ምክንያት ምንድነው ከተባለ ማለት ኢትዮጵያ ሰፊ አቅም ያለው ሀገር ነው። ኢንቨስተሮች ጉርጉዶን ጋር ኢትዮጵያ ድፉን ይበርባዱ። ሰበብን ሳስ ቢየቲን ፖቴንሻል ጉዳ ቀብድ ገሩም ሞ ኢንቨስተሮ ተከኒና ከገረነን ድፍኔፍ ወንት ዶርከ አንከኒ ዶላራ ዋንቱሬፍ ገረነት ድፈኒ ወጂ ርገይ ገለኒ ቦዳ ቦዋሳኒ ረት ሙርቴፈቹን ደንዳን ቦዋሳኒ ጉድፈቹፍ ጨራቂ ከሞዮታይሰን ሚልከሱን ደንዳን ቱሬ amma garuu rakkoon doolaaraa furameera. Kanaafuu riifoormichi sirnaan hoogganamee jennaan investimentiin alaas baay'inaan ni dhufa. Indaastiriiwwan kana booda humna guutuun oomishuus ni eegalu. Kanaan dura sababa hanqina sharafa alaan humna guutuun oomishaan turre. Sababa riifoormichaa dabaliin gatii meeshaalee bu'uuraa akka uumamu kan himan bulchaan baankichaa Maammoo Miratu daldaltoota haalicha da'u godhatanii seeraan ala gatii dabalanii irratti garuu mootummaan tarkaanfii bulchiinsaa ni fudhata jedhan. Mirtoonni madabbaqe yaala mashaxa. Yakkoonni oomishaalee dhoksuu fi gurguruu dhiisuu akka hin uumne to'annoo cimaa ni taasifna. Doolaarri nuuf dabalaa deema jedhanii oomisha dhoksuun kan uumamu yoo ta'e fal argachuun isaan oolu. Tilmaama sharafaa wal fakkaataa irra ga'uun keenya hin oolu waan ta'eef ni furama. Baankii dhaqanii ellisii banachuu warri qaban ellisii isaanii banachuu qabu. Meeshaalee biyya alaatii warri of harkaa qabanis meeshaalee isaanii sharafa alaan gurguratanii baankii galchuu qabu. Riifoormichi gonkumaa waan duubatti deebi'u miti. Rakkoolee gara jalqabaa irratti mudatu imaammataa fi tarkaanfilee bulchiinsaan ni furra. Akkasiin riifoormichi gufuu tokko malee hojiirra akka oolu mootummaan kutannoon ni hojjeta. Deeggarsi maallaqaa baankii addunyaa fi IMF irraa argame kuni kabajaa fi ulfina biyyaattis kan hin buune ta'uu himan. IMF na World Bank inyaa herni inji na suudanya almatu. IMF fi World Bankiin nutti dhufan malee nuti isaan biran naqne. Dhaabbileen kunniin biyyoonni misooma akka qabaataniif kan hunda'aniidha. Biyyootni tilmaama maallaqa kafaltii gita akka qabaataniifi nuti guddina biyya keenyaaf jennee tarkaanfii fudhannetu isaan gara keenyatti fida malee akkana godhaanuun hin jenne. Birmadummaa keenya irratti eenyuun waliin hin mari'annu. Wanti biraa hubatamuu qabu sababuma tarkaanfii fudhanne kanaan deeggarsi dhaabbileen kunniin nuuf taasisan seenaa dhaabbilee kanniin keessatti akkaan guddaa fi kan nuuf malu ooli. Kootaa keenyaa olitti maallaqa nuuf kennan. Deeggarsi doolaaraa biiliyoona 3.4 nuuf kenname dhibbeentaa 850 kootaa keenyaa oli. Kun kan ta'e riifoormiin nuti fudhanne qabatamaan cimaa waan ta'eefi. Tarkaanfiin riifoormii dinagdee gooroo biyyattiin fudhatte kun jalqaba irratti raafama muraasa uumus booda irra guddina dinagdee biyyattii saffisiisuun badhaadhina biyyattii milkeessuuf kan oolu ta'uu Maammoo Miratu yaadachiisaniiru. Bara bajataa xumurametti Itoophiyaan damee qonnaarraa bu'aa fooyya'aa argachuu ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee himan. Ministeerri qonnaa raawwii hojii misooma qonnaa naannolee magaalaa Asoosaatti gamagamee jira. Gabaasa Jamaal Ahmed Hiraas Silashitu qindeesse. Ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee fi hooggantoonni seektarichaa olaanoon raawwii karoora ministeerichaa magaalaa Asoosaatti gamaagameera. Ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee haasaa taasisaniin bara baajataa xumurametti damee qonnaatiin raawwiin fooyyee qabeessi galmaa'eera jedhan. Barri kun gama oomisha midhaaniitiin yoo ilaallu baay'ee bu'aa qabeessa jechuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf qamadiin jallisii bara 2016 lafa hektaara miiliyoona 3 sanyiin haguuguuf karoorfanne karoora keenya guutumaa guutuutti milkeessuun qamadii kuntaala miiliyoona 100 fi miiliyoona 18 galchuu dandeenyeerra. Kun ammoo kan bara darbee qamadiin miiliyoona 48 yoo ta'u wal bira qabnee yoo ilaallu dachaa oliidha. Oomishaa fi oomishtummaa naannolee dabaluuf galteewwan qonnaa yeroon dhiyaachuus ministeerichi dubbataniiru. Sharafa alaa damee qonnaan guddisuun hojii bal'aanis hojjetameera jedhan. 17.8 miiliyoon kuntaala madaabariyaa. Xaa'oon kuntaalli miiliyoona 17.8 gara naannoleetti geejjibsiifameera. Xaa'oon yuuriyaa keessumattuu qonna xaafii fi qamadiitiif yeroo barbaadametti kan dhaqqabanii fi qorannoodhaan karaa qindaa'aa ta'een hooggansa kan itti kennineedha. Hojiin gama kunuunsa qabeenya uumamaatiin hojjetames bu'aa gaarii agarsiisaa jiraachuu dubbataniiru. Tafatraabtuwaachin bamii garmuuneet hayyaa gaggama yaallabbat. Qabeenyi uumamaa keenya akkaataa ajaa'ibsiisaan bayyanachaa jira. Kanaaf ammoo agarsiistuun jalqabaa uwwisni bosonaa Itoophiyaa
ibbenta sadi irra ga'e ture barakana uwisa bosona ibbenta digdami sadi tuqaja irra genye irra barakan alergi omisha bona irra sharamni alafo yeqabesi argamus dubataniru 2.5 dollar billion la matuqa sadet yokan ammo alergi woligara ibbenta turbata meja gumachu dandaira kana kesa bunni qofti dollar billion tokotuqa afur alergi woligala ibbenta soddo meja gumacha tasisera baga gamaddan jechun barbada President Nanno Benishangul Gumuz Ashadli Hassan Nanni Chattirawin Karora Dami Qonna Kambara Bajeta Tumurami Abdachi Sada Jiran Hagarawi Lawtun Takattilo Bazirzir Yataleyo Ekonomi Jijjirama Biyya Hordofe Foyyainsa Imammata Tartibe Famun Addaban Kallatti Wanti Yefanno Reformi Dami Qonna Erratti Taasfami Bure Fachun Qabeenya Umuma Sirna Misomsun Omishafi Omishtumma Guddisun Jireenya Qonna Bulto Ta Jijjiruf Dama uira darbe ijarsa dinagde biya kesatti gayhi ka qabessa bachuf hoji hojjetamin jijjiram nigalmai bai abrachi sara irottianottis omshafi omshtumma guddisuf hoji won egalaman ciminan ettifu qabus jedamir hojin omisha qamadi godna borana bahati hojjetama jiru abdi qabessa to presidentin motumana no oromia bushmelis abdi sahimani jiru godnichatti hojin sasabbi omisha arfasa egale egalamechi dakan injiru gabasa awelusen godna borana ra nu erge borana bahara nu erge akatant diata godna borana bahati analiban hanqina roba kan qabu fi ana omsha qonnan himbe kamne tore hata male hoji wogotom rasan darban omsha qamadirachi hojetamin buangal mawe galejra Ojilem Soma Godna Borona Baha Kanda Watan Presidenti Motumana Na Oromia Shumalis Abdisa Godinicha Tujin Kodna Arfasa Kamadira Tujitami Milkata Udu Batanijru Kesatu Kodna Godinicha Makanizationit Jaisu Dafi Hojin Hojitami Fakinyuma Kankabuta Ukasaniru Kesatu Agutan Darban Intervention in Godami Iddo Saditi Tokofa Sanyi Iru Gawabati Buka Gawabat Anak Abudan Doa Kato Tokosanara Lama Fani Mo Kanjijirami Traktor Ankotut Traktor Ankotut Awun bukani roba kuma roben da fami bo faca famne yero gaba ba afro roba ante ba ira kotu akka dokani miti yecha kotu yoda woni ngawda fmo rakatu so isa traktoran jino jetame akka salpatti la fa balda akka kotu dandaw yero gaba ba ta faca su dandaan carra ke ne fijira de business ko combiner ina mamne arkaname tiko rakatu yecha so sana fis combiner rat formata gudda da ngodame sadafarat hoji bishaniti bishanrat ukarobu dafne bishan bulchuuda bishan toachu bishan tfayedemu bishan ogganu dandawuda kan godina kan kesetu jetamajiru gama sadan kananu bua qabatama fi jajjabes argine jirra nanu oromia halaqillensa addadda kan qabu wogagutu omshale garagara omshun akadandam kaneran president shimallis humna fi qabenyananichi qabu garam somat jijiru barbaachi satawu himanijiru yo qitan ogganemeje yo agroecology dan gidugalesa godanne wanta monan yo jetamajiru kun waan tuttuqa akadanda amagar sisumale qabatamaat potential oromia gututti waan ibsu miteecha kanaafu qe oromia unda keesat traktor qe oromia unda keesat combiner qe oromia unda keesat pumpi bishan harvest gochu sanyiqi taqab yodi esine womisha gudda ethiopia dafis isa brotherbe qatana kanaftu dandaw qitaani womishu fi baasu dandinya cha desasana qabatamaat iddo min angar garsaati fi amu bishan gargarsaati botetti kadan iddo barabaran goginsan waamicha daddaati deesinurat oomisha biye jijiru dando akko mishun dandaamu fi akka fidun dandaamu qabatama targineerra bulchan godina borana abbu abdurazaq husein godinicha tilaf tektari kuma shantamijaaon qonna arfaasa misoma tur yiro amma kana sasabirra jiraachu himanejiru waligala ka godina kenadit godini kun godina horsi cebulada ana gurgudda sagal qaba anot kan kesatun bisa kanandura degersan anot ajir kanandura degersan jirani amamo initiative motumana no romia gabuseda di nyandawfi di gara alergetis gudisu walkabate qamadi gara hektara kuma shantami jahat tangodine ke nakesati omishame e kanandura omish qamadi kun nano kanatin bekamuto otebula orsitebula nano kanako nano kenakun omisha qamaditin yero jalqaba akana kanati be omisha kanagegese kana fektari kuma shante mijakun akagudina kenati yero jalqabatif ujibalda da ujibosa de ne kala kala lalejira
daawwannicharratti kan argaman ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa Caaltuu isaanii jijjiiramni gama misooma qonnaan naannichatti mul'ate galma misoomaan qabame milkeessuuf onnachiiftuudha jedhanii jiru. Manni waliigaltee qabaannaan keessattuu nageenyi isaa eegsifannaan hojiin hojjetamuu akka danda'uu fi bu'aan qabatamaa dhufuu isaa arguu dandeenye jira. Haalli jiruuf jireenya qonnaan bulaadhaa jijjiirame jechuun immoo haalli jiruuf jireenya Itoophiyaadhaa jijjiirame jenneeti amanna. Lafti bal'aan nuti ammasitti agarru kun kan gaarraa pirodaaktiivitii tokko malee lafa jiraachaa ture sababa nageenyaatiin haa jennu, sababa hojii aadaa duubatti hafummaatii wajjin haa jennu, galii fidaan turre jijjiirama uummataatiif jireenya isaatiif bu'aan inni buusaa ture hin jiru jennee fudhachuu dandeenya. Har'a garuu waan ilaalaa jirru kun ani maal ta'e akka ibsu yeroo tokko tokko humnaa ol namatti taha. Waan akka malee nama gammachiisu uummanni keenya nageenya isaa eegsifatee waan irraa bu'aa argatu irratti xiyyeeffatee hojjeta taanaan hooggansi akkuma keessatti hooggansi mootummaa naannoo Oromiyaadha. Pirezidaantii irraa jalqabanii sadarkaa sadarkaadhaan jiranii deeggarsi isaan sadarkaa gandaatti godhaa jiran kun bu'aa agarsiistuu bu'aa kanaati jennee fudhachuu dandeenya. Godina Booranaa Bahaatti qonnaan bultoonni aanaa liban oomisha isaanii kombaayinaraan sassaabaa jiran kanaan dura horsiisa loonii qofarratti kan xiyyeeffatan ta'uu dubbatanii yeroo ammaa kana garuu misooma qonnaan bu'aa qabatamaa galmeessisaa jiraachuus himaniiru. Haalli isaa akkam isin argitan kana midhaan kun akkuma akkanatti sassaabbachaa jiru kana horsiisee bulaa ture. Sanuma cinaatti qonna jalqabne sangaan qotaa turre achirraa eegallee teekinooloojiin gara tiraakteraa dhufne. Achirraa jalqabnee kun kumbaa harkaan haamaa turre. Achirraa guddannee kun amma kumbaayinaraan akkana haala ammayyaatiin sassaabbachaa turre. Bayyaarra wal fannu goone gama qonnaatiin qonni keessan agartan kana gama qonnaatiin lafa qonnee wabii midhaan nyaataa gama wabii midhaan nyaataatiin mootummaan naannoo Oromiyaa wabii midhaan nyaataatiin akka fooyyeffattan jedhani. Kanaaf qonnee kun akkanatti midhaan haala gaariin ammaan tana nuu bahaa jiran jechuudha. Buufanni xiyyaaraa nageellee Booranaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi hooggantoota mootummaa federaalaatiin daawwatameera. Ijaarsi buufatichaa waggaa tokkoon dura kan eegalame yoo ta'u ammatti ijaarsi isaa raawwinsaa 551 irra gahee jira. Buufatichaa ijaaraa kan jiru dhaabbanni hojiiwwan ijaarsaa Itoophiyaa ji'oota torbaan booddee guutummaan guutuutti akka xumuramu beeksiseera. Buufatichi yeroo karoorfamitti akka xumuramuu fi deeggarsa barbaachisu kan taasisan ta'uu daawwannicha irratti kan argaman ministeerri geejjibaa fi loojistikii Dr. Alamuu Simee fi ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa Aadde Caaltuu isaanii himanii jiru. Buufanni xiyyaaraa nageellee Booranaa bajata birrii biiloona 1.5 ijaaramaa jiraachuu Awwal Huseen gabaaseera. Daawwattoota dhimmummaa kanarratti turtii taasisnaa. Egaa riipoortarri keenya Awwal Huseen magaalaa nageellee Booranaa irraatii toora kallattii irratti argama. Daawwannaa keessaa bakka pirezidaanti Shimallis Abdiisaa argamanitti akkasumas hooggantoonni olaanoon mootummaa naannoo fi federaalaa argamanitti daawwannaan taasifamaa jiru kun maal fakkaata? Waliigalaan mee har'a maaltu ilaalame? Waan jedhu nu kaase Awwal. Hayyee mabeet galatoomii akkuma kaaste egaa guyyaa har'aa godina Boorana Bahaa aanaalee garaagaraatti hojiileen misoomaa garaagaraa daawwatamanii jiru. Kanneen daawwataman keessaa immoo inni tokko buufata xayyaaraa Nageelleeti. Ijaarsa irra jira. Buufanni xayyaaraa gubbaa naannawa magaalaa Nageelleeti jechuudha. Iddoolee buufata xayyaararraa fagaatanii argaman keessaa magaalaa Nageellee ishee tokkodha. Rakkoo kana giddugaleessa godhachuudhaan buufanni xayyaaraa naannawa magaalaa Nageelleetti ijaaramaa kan jiru jechuudha. Buufata xayyaaraa kana egaa jilli pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaan durfamu daawwatee jira. Daawwannaa kanarratti akkuma egaa ministeerri
geejjibaafi loojistiksii Dr. Alamuu Simee, ministeri magaalaafi misooma bu'uuraa Caaltuu Saanii, akkasumas immoo hoogganaan paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa Fiqaaduu Tasammaafi hoggantoonni mootummaa federaalaafi mootummaa naannoo Oromiyaa hedduun daawwannaa kanarratti argamanii jiru. Daawwannaa kanaan gaa hojiin ijaarsa buufata xayyaara nageellee caalmaatti ariifachuu akka qabudha kan ibsame. Hojiin buufata xayyaaraa kunis bara 2017 baatii bitootessaa baatii gurraan dhalaa keessa akka xumuramudha ijaarsicha raawwachaa kan jiru. Korporeeshiniin ijaarsa hojiiwwan Itoophiyaa kan beekse jechuudha. Ijaarsi xayyaara buufata xayyaara nageellee kun lafa hektaara 250 irratti ijaaramaa jira. Lafti hektaarri 77 kan asfaaltiin uwwifamuu fi xayyaarri kan irra qubatu akka ta'edha daawwannaa har'a gaggeeffame irratti kan ibsame. Kanaafu hojiin buufata xayyaaraa kun gaa yeroo gabaabaa keessatti baatii torba keessatti akka xumuramu hoggansi mootummaa federaalaa fi hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaas kallattii kaa'ee jira. Hojicha raawwataa kan jiru korporeeshiniin ijaarsa hojiiwwan Itoophiyaas gaa kallattii kennameen yeroo gabaabaa keessatti buufata xayyaaraa nageellee kana xumursiisuudhaa fi hojjettoota 300 ol halkanii guyyaa hirmaachisuudhaan hojjechaa akka jiru beeksisee jira. Hojiin isaas gaa gulantaa 8 qoqqoodamee hojjetamaa akka jirudha kan ibsame jechuudha. Inni biraa guyyaarraa kan daawwatame aanaa gumii eeldallooti. Aanaan gumii eeldalloo baatiiwwan hedduun duratti gaa keessaa'u aanaa rakkoo nageenyaatiin beekamudha. Haa ta'uti garuu hojii olaantummaa seeraa kabachiisoo hojjetameen aanaan gumii eeldalloo itti amma nageenyi bu'ee bulchiinsi hoggansi olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaas gaa haala sochii nageenyaa aanicha keessa jiru daawwatee jira. Akkasumas immoo jiraattota aanichaatiifis pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa ergaa dabarsanii jiru. Ergaa isaaniitiin gaa nageenya aanichaa hojiin mirkaneessuu hawaasni caasaa mootummaa wajjin qindoomee hojjeteen nageenya aanichaa mirkanaa'uu isaati kan kaasanii. Kana malees immoo hawaasni aanichaa hojii misoomaa irratti ciminaan akka hojjetu ergaa dabarsanii jiru. Hojii immoo nageenya irratti hojjetameef mootummaan gama misoomaatiin caalmaatti cimee uummata hawaasa misoomaatti kakaasuudhaan caalmatti uummanni fuula isaa gara misoomaatti akka deebifatu kan taasifamu ta'uudha. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa aanaa gumii eeldallootti argamuudhaan ergaa hawaasaaf dabarsaniin kan isaan kaasanii. Kan biraa immoo kan daawwatame piroojektoota finnaati. Godina Boorana Baatti piroojektoota finnaa 4 hojjetamaa jira aanaalee 3 keessatti. Isaan keessaa inni tokko piroojektii finnaa burkutaa jedhamudha. Piroojektiin kun sabara rakkoo nageenyaatiin kanaan dura addaan citee akka turedha kan himame. Haa ta'uti garuu amma haalli nageenyaa fooyya'aa jiraachuu isaatiin hojiin piroojekticha fiixaan baasuu hojjetamaa jira. Piroojektichi irra deebiidhaan eegalamee hojjetamaa kan jirudha. Kanaafuu gaa keessaa'u godina Boorana Baa hanqina bishaanii kan qabudha. Piroojektoota finnaa kanneen fiixaan baasuudhaan hanqina gama bishaaniitiin jiru kanneen guutuudhaan hawaasni naannichaa gama jallisiin akkasumas immoo loowwan isaatiif bishaan argatee caalmaatti hojiilee misoomaa irratti akka milkaa'u hojjetamaa jiraachuudha kan ibsame. Kan biraa immoo guyyaa irraa kan daawwatame egaa hojii misooma qamadii aanaa Liibanitti qamadii arfaasaadhaan facaafamedha. Facaasaan qamadii arfaasaa kun gaa yeroo ammaa gahee sassaabamaa jira. Sassaabbiinsaas gaa bakka jilli hoggansi olaanaan mootummaa naannoo Oromiyaa fi mootummaa federaalaa argamanitti kombaayinaraan kan inni hojjetamaa jiru. Kunis gaa fakkeenyummaa guddaa kan qabu ta'uudha kan kaafame. Kanaan dura aanaa Liiban dabalatee aanaaleen godina Boorana Baa hanqina caamaa qabaachuu isaaniitiin seeftineetiidhaan deeggaramaa hawaasni kan jiraachaa ture. Amma garuu wabii nyaataa gama mirkaneessuun tarkaanfiin oomisha qamadii irratti fudhatan kan jajjabeeffamu ta'uudha kan ka'e jechuudha. Daawwannaan Boorana Baa kun gaa gara Gujii Bahaa akkasumas immoo godina Booranaattis kan itti fufu ta'a. Waliigalaan odeeffannoon ammaaf qabu kana fakkaata. Mabeeta Hayyee Muktisaar Awwal galatoomii ulfaadha odeeffannoo bal'aa nu biraan geesseefi egaan daawwattoota keenyaa gara oduu keenyaa ittaanutti kan darbinu ta'a. Kan daawwachaa jirtan ammas ETV Afaan Oromooti. Dhaloonni amma barreeffamoota dubbisuu irraa fagaachuun gama miidiyaa hawaasaatiin dhiibbaan akka irra hin geenyeef hojjetamuu akka qabu sadarkaa ministiraatti gorsaa ministira muummee Diyaaqoon Daaniil Kibrat himaniiru. Dhaabbanni pireesii Itoophiyaa barruu bilaateenaat jedhamu kan ijoollee dubbisuun irraa barachuu dandeessu maxxansuu eegaluu isaa ifoomseeti jira. Jamaal Nageessootu hordofe. Dhaabbanni pireesii Itoophiyaa barruu ijoolleen dubbisuun irraa barachuu danda'an bilaateenaat jedhamu maxxansuu eegaluu isaa ifoomse. Dhaabbanni pireesii Itoophiyaa eega hundaa'ee waggoota 83 ta'uu kan ibsame yoo ta'u barruun akka biyyaatti ijoollee barsiisuu fi hubachiisuu irratti xiyyeeffate jiraachuu dhabuu isaatiin ijoolleen biyya alaatii fi miidiyaalee hawaasaa irratti yeroo isaanii qisaasessuun dhibbaalee garaagaraatiif saaxilamaa jiraachuun himameera. Gorsaa ministeera muummee damee hawaasummaa Diyaaqoon Daaniil Kibrat kanaan dura barruun akkanaa Itoophiyaa keessa jiraachuu dhabuu isaatiin rakkoo tureef barruun bilaatteenaaf furmaata ta'uu himan. Betelee beetasabuuch, mamaraan,
miidiyaawwan. Maatiin ijoollee barsiisonni fi miidiyaaleen ijoolleen kitaabota akkanaa akka dubbisaniif onnachiiftuuwwan adda addaa kennuu qabna. Barruulee akkanaa kanneen maatiin manneen barnootaa barsiisonni daldaltootni akka ijoolleen dubbisaniif deeggarree biraan ga'uu qabna. Barruulee akkanaa qaamoleen dhimmi ilaallatu nama dhuunfaarraa kaasee hanga mootummaatti deeggaruu qabna. Akkas yoo taasifneedha amala dubbisuu keenyaa kan fooyya'u fi aadaa ta'ee kan itti fufu. Daayirektarri olaanaan abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa Mohaammed Indiriis barruun bilaatteenaatti barruu ija ogummaatiin qophaa'e waan ta'eef ijoolleedhaaf bu'aa gama hedduu qaba jedhaniiru. Barruun ijoollee kun akkaataan qophii isaa adda kan ta'edha. Carraa barruu kana dubbisuu argadhee ture. Wantoonni kitaabonni of keessaa qaban bifa adda ta'een bifa ogummaa qabuun kan qophaa'ee fi xiinsammuu ijoollee akkaataa biyya isaanii jaalatanii fi beekanitti sirriitti haala madaaluun kan qophaa'edha. Kun yoo itti fufe nutis hojii kana fuunee ijoollee biraan yoo geenye hubannoon ijoolleen waa'ee biyya isaanii qabaatan ni dabala waan ta'eef boruu fi iftaan ijoollee biyya dhaaltu uumna. Maatii kasaara hin taanu carraa ijoollee biyya keenya nurraa fuudhanii arganna jechuudha. Rakkoolee barnootaa fi muuxannoo dubbisuutiin wal qabatanii ijoollee irratti uumaman furuudhaaf barruun bilaatteenaatti gumaacha olaanaa qabaachuu hoogganaan dhaabbata pireesii Itoophiyaa Masaafin Tafarraa himaniiru. እንዳጋፋ የፕሬስ ተቋማነታችን ብቻ ሳይሆን እንደ ሀገርም ጭምር ልጆችን ታሳቢ ያደረጉ አከዳበት አንገፋ ቁፈውሶ ሂንታኔ አከብያትስ ዳብሌድ ሚዲያ ጆሌ ሀመተን ጅራቹ ደቡ ኢሳኒቲን ቃናአቱሪ ወጎተ ሙራሰ ደርበኒቲ ጋዜጣ አዲስ ዘመን ይረቲ መተድሬዋን በሩዳ ኢማን ግዱገሌ ፈተን ኮፔሳ ቱሪ ሀተው መሌ አዴምሲ አከሲ ጆሊን ዲሞተ ነሞተ ጉርጉዳቲ ብራ አኒፍ አከሳት ለማንታሲ ሴራ ኩሊሞ ኢባ እንኒ ቀቡ ሁበቹን ፍርማተ በርባቻ ቱሬራ አመሞ በሩ ብላቴናት ዋን ቆፔሲኒፍ ጆሊን በሸነና በርኖት አቀርገተኒፍ አከሱማስ ሙጣኖ ዱብሲውፊ ተፖተ ደበላተ አቀርገተኒፊ ዋኤቢ ኢሳኒስ በኩምስ አቀርገተኒ ታሲሰ ጅኒ አመና በሩን ብላቴናት በፈከናን ቆፓይ ጀልቀበሙን ጆሊዳ ፋይዳ ገመዱ አከቀቡ ጆሊን ሰርና ይባረት ህርማተን ዱበተኒሩ ሁሉም ዛሬ የቀረቡት ፕሮግራሞች በጣም ደስ ይሉ ነበር። ሰገንታሊን ሀረቆባን ሁንዲ ባዬ በሬዶዳ ነመጥቶሉ በሩን አራኩን ወንበርባን ወካርገኑ ንፈየደ ጀዴን ያዳ በዚ በተመረቀው በጣም ደስ ብሎኛል። በሩን ኩነ ቢፈሙ ኢሳቲን ባዬ ገመደረ ጆሌ ዋን ዱ ከንበርሲ ሱደ ሚዲያ ዋሰራስ አከፍ ኩስተኒፍ ገይውላና ከበጀዴን ያዳ ተማሩ ተማሩ ተመረመሩ ዳውቶቶ አከነታን ሱዳና ሞዴ ፈኖ ቢያላራ አርገኒ ከነሲም ብራንገኙታ ሀሌላን ገሬሾር ኬሳ አልሸባብ መጋላ ሞቆድሾች ራወቴ ሃንጋማቺ ልቡን ለሚሌ ሶዶማ ኦሊ ደርቡ ሚዲያሊን ኢድል አዱኛ ገባሳጅሩ መጋላ ሞቃድሾ ዶ በሸና ቀርቀረ ገላና ሊዶ ጀደሙ ፊጅራቾኒ መጋለቲ ኬሰቱ ጉዮተን ሳምባታ አትዳበር ሰንከነቲ ሀሌላ ገሬች ራወቴን ነሞኒ ሶዶማ ኦል ዮዱ አንከኒን ኢባትለ ካማነሞ መዳኒ ጅሩ ጀደሜራ ጋሪ ሾርኬሳ ሸባብ ሀሌላ ሱከኔ ሰራወተ ሚከና ፍቲ ገፈተው ማፍረቹ ሳሂማሜራ ተጃጅሊ ኦዱ ሶማሊያ ከጋባ ሴቲ ሚሲን ሶታ ገርቻ ሀሌላ ራወቻ ቱራን ኬሳ ሸን ተርካም ፊሁም ኖተ ነገኛ ቢየቲን ፍለተሚን በተለቲዮ አጄ ፈመንቶ ኮ አሞ ፈጄ ሴጅራ ጀዳሜራ